Nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa hunda keessaniif haa ta'u. Sabni waldaa Maranaataa hundumtuu akkam jirtu, Gooftaa keessatti jajjabaattu akkam jirtu, isin jiruuf jireenyi keessan hundumtuu akkam maal fakkaattu. Ani Waaqayyo isa gaariidhaaf galanne haa ta'u. Jireenyi koo nagaadha. Haalonni biyya lafaa kana keessa jiraannu akka nuyi jabaannee hojii Waaqayyoon hojjenneef, akka nuyi fuulduratti Gooftaa wajjin hin deemneef yeroodhaa gara yerootti qoramsa yoo ta'an, danqaa yoo ta'an iyyuu karaa isa mo'icha nuu kennu karaa abbaa keenyaa har'a geenyeerra. Anis har'a ga'eera. Kanaaf Gooftaatti guddiseen gammada. Egaa guyyaa har'aa kana immoo isin wajjin dubbii Waaqayyoo gabaabinaan qooddachuudhaaf qaawwan argadhee dhufeen jira. Jecha tokkollee haa taatu jecha afaan Waaqayyoodhaaf iddoo laannee haa dhaggeeffannu jedha. Gooftaa walii wajjin kadhannaa. Ani obboleessa keessan Eebbaa Barraati. Tajaajilaa keessan tajaajilaa onlaayiniirra kan jirtu waldaa Maranaataa Yesuusidha. Narra nan beekneef jedheeni nagaan keessan haa baay'atu. Gooftaa walii wajjin kadhanna. Abbaa bara baraan jabaa taate, qulqulluu taate, mootii keenya, jireenyi keenya, lubbuun keenya sitti gammaddii waan nu goote hundumaaf maqaan kee maqaa Waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Jireenya koo eeddeettaa, jireenya obboloota koo eeddeettaa, waldaa Maranaataa mul'ata ishee wajjiniin gara fuulduraatti oofaa jirtaa. Maqaan kee maqaa Waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Tokko tokkoon keenya karaa irra baaneef waan goonu hundumaa keessatti eegumsa garaagaraa, eegumsa ajaa'ibsiisaaf dinqiisaa ta'e nu gootee nu fiddeettaa. Boris atamanamaadha. Maqaan kee ulfaatu. Egaa abbaa keenyaa fuula kee dura kan jirru ijoolleen kee cubbuu garaagaraa qabna, mudaa garaagaraa qabna. Ati Waaqayyo nutti araarame, nutti araarame, nutti araarame, nutti araarame. Araara kee nutti agarsiisi. Jireenya keenyatti araarame. Cubbuu hundumaa jireenya keenya keessaa buqqisi. Wallaalummaa nuyi akka dhuunfaatti qabnu nuu dhiisi. Wallaalummaa nuyi akka sabaatti qabnu nuu dhiisi. Fannoo kee jalatti kufnee araara si kadhanna. Fannoo kee jalatti kufnee araara si kadhanna. Araara kee agarsiisi biyya keenyaaf, araara kee agarsiisi haala keenyaaf, araara kee agarsiisi biyya keenyaaf, araara kee agarsiisi saba keenyaaf. Araarri si bira jira yaa Waaqayyo. Waa'ee jireenya koof araaran si kadhadha. Waa'ee saba an tajaajilu kanaaf araaran si kadhadha. Cubbuu ani qabu naa dhiisi. Cubbuu sabni kun qabu dhiisiif. Karaa mataa keenya irra deemnee isattiin si gaddisiifne akka darbaa keenya hundumaa nuu dhiisi. Nutti araaramuun fedha kee fedha jaalala kee jaalala abbaa keenya haa ta'u. Araaraaf nan rifadha. Eekkamsaaf suutan jedhan jette Waaqayyo. Cubbuu keenya laaltee garaa nuun kutatiin daraa yaa Waaqayyo araara nuu godhi. Wallaalummaa keenya hundumaatti nu fayyisi. Arras immoo yaa Waaqayyo isa barannu isa dubbifannu isa laalu dubbii kee jireenya keenya keessatti jijjiirama kan ittiin dhufnu godhi. Kan yeroon keenya ittiin gubatu utuu hin taane dhugumaan jireenya keenyatti jijjiirama ajaa'ibaa kan fidu sagalee kee godhi. Keessa keenyatti dubbadhu, hafuura keenyatti dubbadhu. Tokko tokkoon keenya yaa Waaqayyo keenya sirra barachuu barbaanna, sirra dhaga'uu barbaanna.
yoo ati nu barsiifte yoo ati nuti dubbatte duwwaadha kan jireenyi keenya jijjiiramuu danda'u kan furmaanni nuu kennamuu danda'u yoo ati dhufte dubbatte duwwaadha. Kanaaf yaa Waaqayyo samii Waaqa banee ati dubbadhu hojii seexanaa hojii biyya lafaa hojii dukkana hundumaa dha'i billaaki billaa Waaqayyooti rukuti adaba seexanni adabamuu qabu isa adabi nagaa kee nagaa Waaqayyootiin nuun immoo nu golboobi sagalee kee sagalee Waaqayyoo jireenya keenya keessatti guddisi dhugaa kee dhugaa Waaqayyoo keessa keenyatti haaressi kana waan goote ulfaadhu jaallatamaaf kabajamaa gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Egaa firoo tokko kanaan dura yaa ilma mootii maaliif guyyaa guyyaadhaan gadi adeemtaa sagalee jedhu mata duree qabu jedhu barumsa walii wajjin barachaa turre. Kana sababeeffachuudhaan akkamitti jireenya hafuura ofiitti akka guddatanii fi maaltu immoo jireenya hafuura namaatti gadi nama deebisaa isa jedhu walii wajjin ilaalaa turreera. Arras kutaa torbaffaasaa walii wajjin ilaalla. Baay'ee daqiiqaa xinnoo keessatti walii wajjin ilaalla. Hafuurri Waaqayyoodhaa yeroo hundumaa guutuudha. Wanti inni barsiisu wanti inni jedhu gaadha jireenya dhala namaatiif nan amanaa. Ani yeroon dhabe jedhee sagantaa kanarraa hafuu hin qabu jechuumaan isin gidduutti argame malee haala sagalee waraabuudhaaf mijaa'aa miti. Akkuma dhageessan kana farfannaa banee maa hedheetan sagalee gadi qabeetan kanan dubbii Waaqayyoodhaa qopheessaa jiru. Hafuurri Waaqayyo immoo gaariidha. Nama gargaara firoo tokko. Kanaaf sagalee Waaqayyoo isatti fufnee barumsa keenya jireenya hafuuraatti akkamitti akka guddatan wantoota akka hin guddanne nama danqan ilaalaa turreerra. Har'a kutaa torbaffaarratti akka jireenya hafuuraatti gadi hin deebineef maal gochuu akka qabnu qabxii tokkoffaa walii wajjin ilaalla. Akka jireenya hafuuraatti gadi hin deebineef akka guddannuuf guddachaa akka deemnuuf guddina itti fufaa agarsiisaa akka deemnuuf akka gadi hin deebineef maal gochuu qabna? Tokkoffaa qalbii diddiirannaa dhugaa qabaachuudha. Qalbii diddiirannaa dhugaa ta'e qabaachuutu jireenya hafuura namaatti akka gadi hin deebineef nama gargaara. Nama danqa. Waan isin ajaa'ibu akkaataatti namni Waaqayyo wajjin itti fufee jiraatu qalbii diddiirannaadhaan walitti hidhachuudhaanidha. Jireenya isaa keessatti namni yeroo hundumaa lola qaba. Jireenya isaa keessatti yeroo hundumaa wallaansoo irra jira. Wallaansoo kana keessatti gaafa wallaansoo qabu tokko kan isaa wallaansoo qabu cubbuudha, foon, fedha yookiin immoo seexana biyya lafaati. Hundumtu kan isaan godhan nama Waaqayyoodhaa, ijoollee Waaqayyoodhaa fuudhanii gara cubbuutti darbatu. Gaafa cubbuutti darbatamu immoo hariiroonni Waaqayyo wajjiniin qabu jalaa laafa. Rakkina keessa gala jechuudha. Relaationshipiin Waaqayyoodhaa wajjiniin qabu namni sun jechuudha. Maal ta'a? Addaachita jalaa yookiin immoo gargar fageenyatu gidduutti uumama. Sababiin isaa Waaqayyo cubbuudhaa wajjiniin firooma ta'ee wal baree qodaa tokko keessa mana tokko keessa taa'uu hin danda'u. Lapheen namaa iddoo buufata Waaqayyo yookaan iddoo buufata cubbuu yookaan kan seexanaati. Yoo Waaqayyoon galee qajeelummaa qulqullummaan wajjiniin walii galee kan taa'u Waaqayyoodha. Yoo cubbuun galee immoo seexana kan walii galee hooggansa isaatii jala kan jiraatu. Yoo ija jabaatee nama Waaqayyoo keessa jiraachuu dadhabe illee dadhabaa nama Waaqayyoo keessa buufachuu hin danda'u. Diiyaabiloos garuu hooggansa eenyu jala jiraata namni sun to'annoo hooggansa seexanaa jala gala jechuudha. Sababiin isaa abbaan cubbuudhaa isa waan ta'e. Namni gaafa qalbii diddiirratu immoo mootummaa seexanaa jalaa hooggansa seexanaa jalaa ba'ee Waaqayyoon jalatti kooluu gala jechuudha. Karaa ittiin namni Waaqayyoodhaa wajjiniin walitti hidhatee hariiroo qabu haareffachaa deemuu danda'u seexanaan mormaa deemuu danda'u jireenya qalbii diddiirannaa dhugaa yoo qabaate. Qalbii diddiirannaa dhugaa yeroo jennu qalbii diddiirannaa qabaachuu duwwaan jedhu qabxiin keenya qabxii tokkoffaan irra laala irra tokkoffaan kana laala daqiiqaa xiqqoo keessatti jechuudha. Qalbii diddiirannaa qabaachuu dandeenyus maal jedhaa? Qalbii diddiirannaa dhugaa qabaachuu jedha. Qalbii diddiirannaa dhugaan kun maalidhaa? Fakkeessaadhumaaf yaa Waaqayyo cubbameeraa ani cubbuun qaba naa dhiisi maaloo natti araarame kaa maaloo kaa fuula kee dura hin jira cubbuu kun naa dhiisi na qulleessa dana baas jedhanii afaanumaan irra keessuma jedhanii immoo jireenya hin jijjiiramne itti fufanii qabaachuu miti. Jireenya qalbii diddiirannaa dhugaan tokkoffaa garaa ofii irraatii murteessanii akka dadhaban akka wallaalummaa keessa jiran akka cubbuu keessa jiran baranii falli koo qorichi koo Waaqayyoodha jedhanii Waaqayyoon bira dhufuudha. Inni jalqabaa tokko kanadha. Inni kan biraan immoo wanta ani dogoggoreera sirriin goone jedhan sanaa itti fufanii sirrii akka hin taane mirkaneessanii baqachuudha. Malee dhiqatanii deebi'anii immoo dhoqqee keessa kan galachuu miti. Diddiganii of keessaa baasanii deebi'anii immoo nyaachuu miti. Akka saree akka booyyee jechuudha.
Jireenya akkasii miti jechuudha qalbii diddiirrannaa dhugaa inni jedhamu. Jireenya dhuguma I was wrong an dogoggoraan ture wanti godhe kun sirrii miti amma garuu nan deebi'adhanii edda deebi'anii booddee karaa isa sirrii sanarra deemuudha jechuudha. Kanaaf sagalee waaqayyoo yoo dubbifanne macaafa keenya 28 lakkoofsi 13 akkasidha. Namni irra daddarbaa isaa dhokfatu hin hiikuudha. Ilaalaa. Hin hiikuu jechi jedhu kun jecha guddaadha. Jecha hiika guddaa of keessaa qabudha. Namni irra daddarbaa isaa himatu kan dhiisus garuu araaran argataadha. Ilaalaa. Hin hiiku jechuun jijjiirama qabu. Ol hin adeemu quucaraa ta'a. Achumee ta'a. Furmaata jireenya isaa keessatti hin argitanii jechuudha. Hin hiiku yeroo jedhu. Garuu namni irra daddarbaa isaa himachaa deemu. Namni waaqayyoon irratti irra daddarbaa isaa himatuu fi kan dhiisus immoo jedha. Himachuu duwwaa miti. Ani cubbuu godheeraa, ani sobeeraa, ani ejjeeraa, nama rukuteeraa, nama jibbeera, nama madheeraa jedhanii himachuu duwwaa miti. Isa idda himatanii booddee immoo isa himatan sana immoo dhiisuudha. Kana irra daddarbaa dhugaa. Namni akkasii immoo maal ta'a? Araara argataadha. Garuu yoo cubbuu ofii himachuu dhiisan garuu hin hiiqanedha. Guddinni hin jiru. Jijjiiramni hin jiru. Guddinni hin jiru. Afaan haaraan isoo kaleessaati. Lallabi isoo kaleessaati. Faarfannaa isoo kaleessaati. Isoo waggaa darbeeti. Isoo waggaa lama duraati. Jijjiirama hiikuun hin jiru. Waanuma achi jiru waan baratame duwwaa keessa naannaa jechuudha. Namni akkasii. Namni jireenya qalbii diddiirrannaa dhugaa ta'e hin qabne jechuudha. Kanaaf yeroo tokko cubbuu ofii himachuun isa jalqabaa waan guddaadha. Waaqayyoon duratti dhiyaatanii ani sirriin gochaa jira. Wanti inni na hate sun sirriidhuma. Inni sobee sun sirriidhuma. Inni na ajjeese sun sirriidhuma. Inni na madde sun inni na ajjeese sun sirriidhuma. Jedhanii callisanii taa'uu osoo hin taane waaqayyoon duratti dhiyaatanii dogoggorriin godhe cubbuun hojjedhe kuni ani kana godheera. Ani balleesseera. Ati kana hin jaallattu. Seerri kee kana hin dhowwa. Qajeelfamni kee kana hin dhowwa. Sagaleen kee kana hin dhorka. Ani garuu isa keessatti jira. Isa keessatti nyaatamee jira. Isa keessatti liqinfamee jira. Isa keessatti fudhatamee jira. Kunoo cubbuudhaan laaqamee jira. Jireenya koo beektaatii natti araaramii cubbuu ofii himachuu jechuun kanadha. Nan dogoggore. Ganaa poolisiin qabee reebee kan himsiisu duun taane fedhuma ofiin dhufanii fannoo Kiristoos jalatti kufanii ilaa ani naqa namaa hamadheen dogoggora godhe. Waan kan koon taane fudhadhee hateetan qabeenya koo godhadhe. Kun immoo sirrii miti. Sagaleen kee kana natti farachiisa. Kanaaf araara argachuu barbaadeetan fannoo kee jalatti dhufee kufee jira. Anaa dhiisi jedhanii himachuu jechuudha. Cubbuu isaa kan himatu inni ibsa kanaadha. Darbee immoo jechi cimaan tokko immoo maal jedha? Kan himatu kan dhiisusedha. Daddarbaasaa. Isa godhe sana immoo kan addaan gargar irraa ba'u bakka. Itti fufeedhuma cubbuu kaalcharii isaa godhatee akka waan waaqayyoo cubbuu sanaa yoo ati sobde rakkoon qabu waan siifan hubadha. Yoo ati hatte rakkoon qabu siifan hubadha waaqayyoo jedheetti cubbuu sana sirriima godhe normaalaayiz waan waaqayyoo godhe wayii fakkeessanii itti fufanii keessa deddeebi'uun utuu hin taane. Lakkii hamma irraatti wanti godhe sirrii miti. Har'a garuu hin deebi'a. Deebi'u jechuudha. Qalbii diddiirrannaa dhugaa jechuudha akkasiiti. Nama akkasiiti kan hiiku. Nama akkasiiti kan guddachaa deemu. Nama akkasiiti jijjiiramni kan irraa mul'achaa deemu. Obboleessa akkasiiti kan jijjiiramni irraa mul'atu. Obboleetti akkasiiti kan jijjiiramni irraa mul'atu ijoollee waaqayyoo. Kanaaf maal gochuu qabna ree? Qalbii diddiirrannaa dhugaa qabaachuu qabna. Qalbii keenya jijjiirrachuudha. Waan isin ajaa'ibu kanaan dura mata duree kam jalatti akkan isinitti dubbadhe yoon beekuudhaa baddillee isinitti akkan dubbadhe abdiin qaba. Qalbii diddiirrannaan jireenyam tokko gooftaa wajjiniin qabu hargansuu hafuuraa jedhama. Hargansuu hafuuraa jechuun maal jechuudha? Namni foonuma isaatiin yeroo arganu hargansuusuma breathing jennu kana breathing system yookaan immoo sirna hargansuu isa nuyi jennu kana keessatti namni kan inni ittiin fayyaa ta'ee lubbuun keessatti eegamte kan inni deddeebi'u yeroo asii ol qilleensa isa gaarii oksiijinii jennu hidhee gara keessatti yeroo fudhatu darbee immoo isuma bakkeedhaas qulqulluu duwwaa asii ol gashee taa'u miti. Isa gubate immoo of keessa asii gadi hidhee of keessaa baasu inni immoo kaarboon daayoksaayiidii jedhama. Qilleensa gubate jechuudha. Qilleensota gubatan adda addaa gaasota gubatan adda addaa of keessaatii hennee baasa. Karaa bobbaa, karaa fincaanii, karaa dafqaa, karaa adda addaa wanti xuraa'e nama keessaa ba'a. Kanaan namni maal ta'a jechuudha. Sirna argansuu isaatii fayya buleessa ta'e itti fufee arganuu danda'a jechuudha. Kuni
jireenya namaa iddootti warra eeganii namni hargansuun lubbuun isaa keessatti eegamte akka jiraattuu fi argansuun kun salphaa miti jechuudha. Namni tokko qilleensa alaa dhufu hin fudhadhu, oksijiinii alaa dhufu keessa kootti hin fudhadhu. Nama barbaachisu jedhee afaan isaa cuqqaallatee, funyaan isaa cuqqaallatee ukkaamamee yoo ta'e yeroo gabaabduu booddee hin du'a. Itti fufee jiraachuudhaa fi keessaa isa jiru isa xuraa'aa gadi baasaa, isa alaa immoo isa qulqulluu isa gaarii immoo keessa ofiitti oksijiinii immoo fudhachaa, qilleensa gaarii mijaa'aa ta'e fudhachaa jireenya itti fufee jiraachuu danda'a jechuudha. Yoo kana hin goone, yoo akkasittiin jireenya isaa yookiin jireenya ishee hin hoogganan namni tokko jireenya fayyaa ta'e jiraachuu hin danda'u jechuudha. Itti fufee jiraachuu hin danda'u, itti fuftee jiraachuu hin dandeessu jechuudha obboleettiin sunis. Kanaaf icciitiin jireenya namaa isuma foonii irratti jechuudha. Icciitiin dhoksaan jireenya nama tokkoo isuma foonii kana biyya lafaa kanarra jiraatuu fi argamsuu isaa keessa jira jechuudha. Likewise, akkasuma immoo gama jireenya hafuuraatiin immoo argamsuun jira. Argamsuun gama jireenya hafuuraatiin jiru kun immoo maalidhaa? Namni tokko itti fufee jireenya hafuura isaatti fayyaa ta'ee arganaa jiraachuudhaa fi keessa isaatti isa buufatee jiru cubbuu, jallina, xuraa'ummaa of keessaa gadi baasa kadhannaadhaan, faarfannaa qalbii diddiirrannaa dhaggeeffachuudhaan ofii isaatii kufee ofii isheetii kuftee fannoo Kiristoos jalatti ani dogoggora godheera, ani yakka hojjedheera, ani wallaalummaa godheera. Abbaa kanatti araarami jedhee gaafachuudhaan xuraa'aa of keessaa baasuudhaan akkuma kaarboon daayooksaayidii alatti baasu jechuudha. Qalbii diddiirrannaa jedhamani kun. Inni kan biraan immoo jireenya ofii keessatti immoo hafuura qulqulluu fudhachuudhaan, hafuura qulqulluu waamuudhaan, sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuudhaan, gorsa dhaga'uudhaan, fannoo Kiristoos jalatti dabarsuudhaan namni waan gaarii immoo keessa isaatti asii ol yeroo arganu argansuu hafuuraa fayya buleessa ta'e qabaachuudha jechuudha. Argansuu hafuuraa sirrii qabaachuu jechuudha. Gaafa kana gaafa hafuura qulqulluu of keessatti fudhatu, gaafa kadhantu, gaafa sagalee waaqayyoo dhaggeeffatu, gaafa waaqeffannaa waldaa kiristaanaa deemee waaqeffatu namni tokko keessa isaatti arganaa jira jechuudha isa gaarii. Gaafa immoo cubbuu baqatu, gaafa qalbii diddiirratu, gaafa waan hin taane iddoo hin taane dhaabbachuu dhiisu, hiriyoota hin taane wajjiniin yeroo dabarsu yeroo dhiisu, shaakala hin barbaachifne keessaa yeroo of keessaa baasu isa gubate qilleensa hin barbaachifne jireenya isaa keessaa ari'aa jira jechuudha. Gadi haqaa jira jechuudha namni akkasii. Gaafa sana maal gochaa jira? Jireenya isaa keessatti fayyaa hafuura isaatii eeggataa jira jechuudha. Kanaaf nuuni addunyaa kanarra yeroo jiraannu cubbuudhaan qoramuu, cubbuu keessatti kufuun nu mudachuu danda'a. Ituu yaannee ituu tilmaaminis dingata cubbuu keessa galuu dandeenya. Waan sirriidha seenee dhugaa nutti fakkaatee waan gaarii goone seenee sobuu dandeenya. Maqaa namaa dha'uu dandeenya. Garuu wantichi cubbuu ta'a. Waan cubbuu ta'e kanaan abdii kutannee kana booddee falli hin jiru, kana booddee karaan hin jiru, naa dhumte, asumatti naa barbadaa'e, asumatti naa dhaabatte jennee abdii kutannee dhiisu miti. Waaqummaa waaqayyoo beennee, araara qabeessummaa waaqayyoodhaa beennee, fannoo isaa jala dhannee waanan godhe sirriin turre abbaa koo. Waanan gochaa jiru kun qajeelaa miti abbaa koo. Anaan araaraan na barbaachisa. Anaan fayyuu na barbaachisa. Anaan deebi'uu na barbaachisa. Iddoottan deebi'a. Masmarattan deebi'a. Karaa qajeelaattan deebi'a. Na deebisi. Na fayyisi. Kottu gara jireenya koo jennee waaqayyoon isa jiraataa duratti kufnee araara isa kadhachuu nu barbaachisa. Gaafa sana waaqayyo araara nu godha. Gaafa jireenya hafuura keenyaatti guddachaa deemuu barbaannus akkuma kana qalbii diddiirrannaa qabaachuun murteessaadha. Jireenya hafuura keenyaatti nutti soqamee hundeen keenya jalli lalisaa deemuudhaa fi qalbii diddiirrannaa hafa garaagaraa jireenya keenya hidda keenya kan nyaatan of jalaa baasuu nu barbaachisa. Biqiltuun tokko hafa adda addaa, dhagaan adda addaa hundee isaa jala yoo jiraate, qoshashaan wanti hin barbaachifne cirracha adda addaa yoo dhaqee jala guute bishaan gahaa fudhachuu hin danda'u. Qilleensa gahaa fudhachuu hin danda'u. Hundeen isaa nyaata harkisuu hin danda'u. Huuqqachuutti ka'a. Gadi deemuutti ka'a. Maali kun dhagaa irratti biqilee jedha namni. Jala isaa dhagaa jiraa? Kattaatu jiraa? Biqiltuun kun maa guddachuu dadhabeera? Hidda isaa maa gadi fageeffachuu dadhabee jedha namni. Kanarraa kan ka'e hin gogalle. Yoo goguu baate immoo lubbuunumaa fuuqqattee sochooti. Lubbuun keessaan baane malee olumaas hin jirtu jechuudha. Kanaaf aramaadhaan, jala soquudhaan,
waan hin barbaachifne jalaa baasuudhaan akka inni guddatu gochuu danda'ama jechuudha. Kanaaf yaa ijoollee Waaqayyoo yaa saba waldaa Maraanaataa jireenya hafuuraatti dagaagaa guddachaa deemuudhaaf qalbii diddiirrachuun gaariidha. Of jajjabeessuun sirrii miti tu cubbuu keessa jiranii anumaan jedhu jedhanii cubbuu keessatti of qusachuun gaarii miti. Waaqayyoo koo ati araaraan guutuudhaa kottu gara koo jedhanii Waaqayyoon kadhachuun gaariidha. Ijoollee Waaqayyoo. Kanaaf namni daddarbaa isaa dhokfatu hin hiiqu kan himatus namni daddarbaa isaa himatu kan dhiisus garuu araara argata kan sagalee Waaqayyoo jedhuuf kanadha. Waan isin ajaa'ibu Waaqayyo immoo araaraaf in ariifata. Dheekkamsaaf immoo suuta jedha amala isaa keessatti. Araaraaf yeroo isin balbala Waaqayyoo irratti kuftanii araaran barbaacha dhufe jettanii laphee keessa dhangalaastan Waaqayyos araara gochuudhaaf dafee ariifata. Gaafa dheekkamuuf ka'u garuu suuta jedha. Amma naqee daaraa ishee godha jedheen ariifatu Waaqayyo. Hamma naqee ishee buqqisa. Kanaa booddee lafarratti arguun barbaaduun jedhu Waaqayyo. Maal godhare? Araaran godhaaf dhala kootiif. Ishee goonfamte mucaa koon naqee fayyifadha. Isa goonfame mucaa koon naqee fayyifadha. Intala koon fayyifadha, ilma koon fayyifadha jechaa gara keenya dhufa malee badis hin barbaadu, argaa kee hin barbaadu hin jedhu. Fakkeenya gooftaa Yesuus barsiise yoo agartan Luqaas boqonnaa 15 irratti waa'ee ilma isa badee yeroo laaltan ilmi isaa jalaa badee jireenya hin barbaachifne keessa galee qabeenya qooddatee ba'e hundumaa fixee anas taa'ee qola booyyeen nyaattu kajeeluu koorra isa iyyuu argachuu dadhabuu koorra aqeen abbaa koof garbicha taa'aa ilma isaas jedhamee waamamuun naaf hin ta'u. Aqeen garbichan sii taa'een gaafa dhadhee murteessee gaafa ni deemu abbaan isaa fagootti isaa arge fiigee keessa simate uffata haaraa itti jijjiire fuqquba isaatti qubeelaa kaa'eef sangaa coomaadha jedhamu qale saba waame ilma koo du'ee ture jiraate badee ture argame dhee galateeffate. Ilaalaa akka Waaqayyo ijoollee isaa warra kufan warri dadhabaniif garaansa bal'aa ta'e yeroo isaan nan deebi'e jedhan akka inni simachuudhaaf qophaa'aa ta'e sagalee Waaqayyo karaa hedduudhaan nu barsiisa. Saba tokko mootummaa tokko yeroo itti diiguudhaaf balleessuudhaaf ka'utti sabichi yookiis mootummaan sun yonnaanni ka'ee gara kootti deebi'e nan dhiisaa hedhee ofiisaa dubbateera. Akkuma Nanawwee dhiise jechuudha. Yeroo sabni nu dhiisi nutti araarame dhanii qalbii diddiirrachuutti kaan Waaqayyo araara gochuudhaaf ariifatee dhufa obboleessa koo obboleettii koo. Inni Waaqa araaraati. Kanaaf jireenya qalbii diddiirrannaa qabaatu hin dhabinaa. Kadhata yaa abbaa keenyaa kadhannu keessatti yakkaa keenya nuu dhiisnus hoora nu yakkaniif akka dhiifnu kan jedhu sagalee Waaqayyo yeroo hundaa kan kadhannuuf kanaafidha. Si'a tokko kadhannee barumsa dogoggoraa warri barsiisan tokko kadhannaa kana yeroo hundaa kadhachuun barbaachisaa miti. Kadhannaan kun kan bartootaati kan yeroo sanaati jedhanii dogoggoraa saba barsiisu. Garuu wanti gooftaan bartoota barsiisee dhaloota warra isa booddeedhaan isatti amananiifis galaa ta'e hafa. Kanaaf macaafa qulqulluutti amanna. Kanaaf macaafni qulqulluun sagalee Waaqayyooti jennee amannee ittiin jiraanna. Yeroo hundumaa kadhannaa nu kadhachuu qabnu kan gooftaan nu barsiise bartoota barsiise nuunis immoo nuuf kenne keessatti yakkaa keenya nuu dhiisi jennee kadhanna yeroo hundumaa. Kadhannaan kun kadhannaa si'a tokko duwwaa kadhannee dhiifnu miti. Yakka adda addaa dogoggora adda addaa utuu hin beekin utuu beeknu wallaalummaadhaan goomsaa diinaatiin keessa gallu. Akka Waaqayyo nuu dhiisuuf araara akka inni nuu godhuuf fuula isaa duratti kufnee kan ittiin kadhannudha jechuudha. Kanaaf jireenya ani cubbuu keessatti of jajjabeessanitti gammadatu hin taane Waaqayyo ani dogoggoran qaba, ani badiin qaba, deebi'uun barbaada jennee akka nusa kadhannu barbaada. Waan isin ajaa'ibu macaafa qulqulluu keessaa namni tokko nama akka garaa Waaqayyo jedhamee beekama. Eenyudha? Baay'een keessan akka beektan Daawit jedhama. Daawiti nama akka garaa Waaqayyoo ta'uusaa keessaa kwaalitiin tokko maalidhaa? Jireenya qalbii diddiirrannaa qaba. Yakka godhee maal dhibdi jechuu hin danda'u. Fuula Waaqayyoo duratti kufee boo'a. Waan an godhe waan an hojjedhe sirrii miti jedha. Daddarbaa isaatiif Waaqayyoo duratti boo'a. Hafuura keenya keessaan fuudhi maaloo jedhee Waaqayyoon kadhata. Kanaaf Waaqayyo isa dhaga'a. Kanaaf jireenya qalbii diddiirrannaa qabaachuun jireenya hafuuraa ofiitti akka dagaagan akka ola deeman akka gadi hin deebine nama godha. Isa dhageenya dubbii Waaqayyoo kanaan akka jiraannuuf abbaan keenya nu gargaaru akka ola deemnuuf jireenya qalbii diddiirrannaati
qalbii diirannaa dhugaa ta'eetiin fuula Waaqa dura akka deemnu Waaqayyaan nuuf baayisu galateeffannee xumurra. Bara hundumaa jabaa guddaa kan taate abbaa keenyaa ati jaalala qabdaa. Jaalalli kee dhuman qabu. Kanaaf arrammoo anattis saba kee dubbii kana dhaga'utti akkaataa nu itti gadi hin deebine akkata nu itti araaraan fuula kee duraa araara argachaa deebi'uu dandeenyuuf deddeebi'uu dandeenyuuf dubbii kee nutti dubbatte galanni siif haa ta'u. Araara kee araara Waaqayyootiin akka nu jiraannuuf dubbii kee dubbii Waaqayyootiin galaanuu galaaftee galanni siif haa ta'u finni siif haa ta'u. Adaraa yaa abbaa anaafis ta'ee saba dubbii kana dhaga'uuf jireenya qalbii jijjiirannaa jireenya dhugaadhaan si barbaaddatu nuu kenni. Yeroo nuyi balbala kee dura dhaabbannee araar jennu dafii nuu deebisi. Dafii cubbuu keenya nurraa gati. Diina keenya qabaa koo keessaa hin baatu jedhee nutti roorrisutti dabarsitee nu laatiin. Karaa keenya sitti laattonni amajaajitti nuun kennin bara keenya eebba kee duwwaadhaan guuti. Waa'ee yeroo qabaanne hundumaaf ulfaadhu gara fuula duraattis nu adeemsifadhu kabajamaadhaaf jaallatamaa isa ta'e mucaa kee Yesuus jedhiti. Ameen. Eebbifamaa Waaqayyo isin wajjin haa ta'u gaarubbachuuf daqiiqaa 10 hanga 15 keessatti walii wajjiniin turra jedhee dhufee gooftaan garuu haala isaa itti darbee hamma kanaa daqiiqaa 25-26 walii wajjin turuu dandeenyeerra. Eebbifamaa ijoollee gooftaa bakka jirtanitti gooftaa keessanitti jabaadha. Waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Araara kee argisiisu biyya keenya